kabaja mo dawa to to emeni baga barahara ku malama kula jati ni singeje cha odudur sunan ka foto dosne timam ayani barahara ethiopia goto bi getti ke setti bi fa dadan kabaja ma jram ayana barahara kana sababe fachun gatim bitawan to ta dadda da balo na wonni ada sani oromia mi diande tor kitti manni jram wankin de fanem esne timam Profesor Marara Guddina Sabni Oromo akka sabatti sabna dhufaa darbaan miidhamaa kan tureefim amma hundaa ol miidhamaa kan jirudha jedhan. Pirootaan Koongiransii Federaalaa Oromoo Profeesar Marara Guddina turtii OMN wajjin taasisaniin biyyi Itoophiyaa jedhamtu rakkoo wal xaxaa keessa seentii jirti jedhanii jiram. Kanarrattis gabaasa bal'aa qopheessineeti jirram. Hiittaan mirga namoomaa fi ajjechaa murtee seeraa maree mootummaa bilisqinnaatiin Oromiyaa bakkoota garaa garaatti raawwatamu cimee itti fufuun yaaddoo dargaggootaa ta'e. Bara 2019 irraa jalqabee Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabda jedhuun ajjechaa murtee seeraa malee dargaggoota irratti raawwatamaa jira. Hiittaan mirga namoomaa fi ajjechaa murtee seeraa malee Oromiyaa keessatti raawwatamu irratti xiyyeeffachuun xiinxala bal'aa qopheessinee jira. Oromiyaa godinaalee garaa garaatti namoonni nagaa humnoota mootummaatiin qabamanii hidhamaa jiru. Godina Wallagga lixaa lataasibuu fi qilxuu kaarraa Wallagga bahaa magaalaa Naqamtee fi Hargee lixaa magaalaa Ciroo keessatti namoonni nagaa humnoota mootummaatiin hidhamaa jiru. Kanaanis waan isinitti himnu qabna. Kutaalee addunyaa garaa garaatti ayyaanni Irreechaa kabajamaa jira. Hawaasni Oromoo Kanadaa magaalaa Toroontoo jiraatan ayyaanni Irreechaa bara 2023 bifa ho'aa ta'een kabajataniiti jiru. Kabajamtoota daawwattoota OMN kun hangafoota oduutiin guutuun oduu har'aaf qopheeffannetti aanee dhiyaata. Odeeffannoo wayitaawaa OMN YouTube irratti hordofuuf subscribe godha. Akkasumas fuula feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki kan verifayid ta'e laayikii fi foloo gochuun OMN hordofuu dandeessu. Tiwutarii irrattis @Oromiyaa Miidiyaadhaan OMN argattu. Odeeffannoo wayitaawaa fi qulqulluu OMN irratti hordofaa. OMN ijaa fi gurra uummataa. Aagaa argaa dhageettii hawaasa Oromoo Awurooppaa biyya Jarman jiraatan maraaf. Hawaasni Oromoo Awurooppaa biyya Jarman jiraatu fulbaana 16 bara 2023 waaree booda sa'aatii 13 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN fi agarsiisa aadaa qopheessanii jiru. Deeggarsa miidiyaa walabaa OMN fi agarsiisa addaa weellee weellistoota beekamootiin faayame kanarratti uummanni Oromoo biyya Jarman jiraatu hunduu affeeramtanii jirtu. Keessummoonni sagantaa kanarratti argaman daayireektara olaanaa OMN Dajanee Guutamaam, Dr. Sofiyaan Muhammad, Dr. Baqqalaa Gabra Maariyaam, Sheekh Huseen Ahmad Jaldoofi, Abdoo Qaadii Abbaa Jabale. Weellistoonni Oromoo bebbeekamoon kanneen akka Abdii Fadiis, Gamtaa Olaanaa fi kanneen biroo sagalee isaanii kiloleen sagantaa kana ni miidhagsu. Teessoon Wimfiinar Stress 188 Dusseldorf. Odeeffannoo dabalataatiif laakkoofsa bilbilaa kanaan kuree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN tumsuun warra sagalee hin qabneef sagalee haa taanu. Kuree qindeessituu sagantichaa biyya Jarman Awurooppaa. Ashamar kun daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu galgala kanaaf qopheeffannee isinitti himaa oduu waliin ani Yaasin Hasan. Ayyaanni bara haaraa Itoophiyaa guutuu biyyattii keessatti bifa adda addaan kabajamaa jira. Ayyaana bara haaraa kana sababeeffachuun gatiin bittaa wantoota adda addaa dabaluu namoonni yaada isaanii OMNiif kennaniin ibsanii jiru. Guyyaa ayyaanaa kanattis namoota harka qalleeyyii fi namoota rakkoon fayyaa isaan muudateef deeggarsa taasisuun barbaachisaadha jedhame wabii Xilahuun dabalata qaba. Qaala'insa jireenyaa duraanuu jirurratti ayyaana sababeeffachuun gatiin bittaa wantoota soorata ayyaanaaf oolanii kan akka lukkuu, oolaa, qullubbiif kanneen biroo dabaluu himu. Dhimma haala oolmaa gabaa ayyaanaa hanga xiqqoo jiraattota gaafachuun iyyaafannee jirra. Haaluma kanaan magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Galaan Guddaatti xaafiin kiiloogiraamiin tokko qarshii 100 tokkoof
kudani anga dibato kof sodomati gurgurama jirachu jiratan achi OMN nitimera akasuma shunkurti diman kilogram nitoko karshi torbata mishan shunkurti adin kilogram nitoko karshi dibalama anga dibalama avdiddaba jinjibili kilogram nitoko karshi dibatoko sukar kilogram nitoko karshi dibatoko avdiddamat gurgurama jiraja dan jiratoni OMN nidubise gama foniti nis lukun toko anga karshi ibba sagaliti kumaf ibba lamati ngurgura majira jadan. Kanduranu sababaka ala insa jire nyan dabale jira kanjiran jira tonni gatin lukku ayyana kan sababi fachun dabalu himu. Akasuma magala nakamteti lukun tikkan toko ibba shani anga ibba torbati. Guddanimmo hanga kuma tokkotti gurgurame rajadu holan foniti kan karshi kuma janga kuma saddeti guddanimmo kuma sagali anga kuma kudafuri giddu gurguramu jiratonni OMN dubbitay manijiru akkasuma oringa amfa jibichi kalmafgaye tokko karshi kuma soddomanga soddomi shanit giddugalesi kuma soddomi saddeti anga furtami shanit gurgurama jedanjiru magaluma naqamtetti tafin kilogramin dibbitokko birri kuma kudaniti anga kudalaman bitamajira shunkurtin kilogramin birri torbata mishani anga sagaltamat gurgurama jira jechun jira tonne wemen dubitey maniru mindan jiaf qalen jirenya bijetti ke sajiru walgitu dabun jirenyu humna saniti oltau ojettonni motumahimu namonni minda batin of jirachi suni tulfate ra kan jedano jettonni OMN dubise qalen jirenya kamale olkay jirachu ibsu ayana kabaju fuan barbachi sumara bitachun indanda mu kan jedan ayana kabajani gamadani dabarsun edulfachu himu gama biran guyya ayana kana namotara ko fayya kaban kan ci sanijiran harka qalle yitani fi arkana mai gatan de gerunus ojibare da fe bifamatau jiratonne OMN dubise himu magala naqamteetti dhaabbanni tola woltumma sabbata arme guyya ayyaana kana haadholii da'anii fi dhukkubsatanii hospitaala riferaalaa yuunivarsiitii wallaggaa fi ispeeshaalaayizdi naqamtee ciisaa jiraniif uffata daa'immanii 80 fi kan haadholii 53 gargaaruun deemanii gaafachuun jajjabeessanii jiru yeroo jireenya akka malee qaala'e kanatti namoota deeggarsa barbaadan yaadachuun akkaan barbaachisaa ta'uu namoonni OMN dubbise dhaamaniiru. Aduh kan datangun Profesor Marara Guddina samni oromo akasabat tisernadu fadabran mi dama akan turevi amma honda ol mi dama akan jiru dajidan. Datang kongresi federal wa oromo Profesor Marara Guddina turti wa imeni ujjin tasanin biji Ethiopia jidam turakko wal tata kesa sente jirti jidani dabal nisakaj tanut tiriata. Siyaasa Ethiopia keessatti umriin kan raaganii fi paartii mormitu kan hoogganan Profeesar Mararaa Guddina haala siyaasa Ethiopia irratti xiyyeeffachuun OMN wajjin turtii taasisanii jiru. Waggoota shanan darban kana keessa paartiin isaanii hacuuccamee jiraatullee waan humna isaanii godhaa turuu Profeesar Mararaa Guddina dhiibbaa sirni biyyattii isaan irratti taasiseen waajjiroota 200 ol qaban keessa hundi isaanii cufatee yeroo ammaa kana waajjiroota 3 qofa akka qaban himanii jiru. Biyyattii rakkoo siyaasaa fi dinagdeetiin danqaa hamaa keessa buutee akka jirtuu fi haalli jireenyaa akka malee qaala'uun ummanni waan nyaatu dhabee mootummaa akka hin nyaanne sodaa qabaachuu ibsan. Akka yeroo tokko yeroo mallas jedhe tokko akka mootummaan nyaanne sabni waan nyaate dhabee mootummaa ofii nyaata jedhee inni mallas baay'ee nattaalee ture. Inni akka gara dhugaatti akka hin deemnedha sodaachaa jirraa. Jireenya qaalii qabee namni bahee galuu dadhabuun iddoo baay'eetti qabee rakkoo bal'aatu saba keenya gubbaatti deemaa jira. Hidhaa bal'aatu saba keenya gubbaatti deemaa jira. Oromiyaa keessatti lola bal'aa mootummaa bilisaginaatiin deemaa jiruun mancaatiin qabeenyaa fi buqqaatiin hawaasa irra gahaa turee fi gahaa jiru biyyattii kufaatii dinagdeetiif illee saaxilee akka jiru himan. Amma nurraa eegamu hojjechaa hin jirru kan jedhan dura taa'an Kongresii Federaalaa Oromoo Profeesar Mararaa Guddina sababiin isaa mootummaan kun ittuu dabalee uummata nurraa miidhee abdii akka nurraa hin kutachiifne qabsoota isaa jirra jedhan. Amma dandeenyetti humna saba keenyaa humna dargaggoo qeerroo keenyaa qarree keenyaa laallachaa deemuudha malee. Amma akkuma siin jedhagaa qabsoon Oromoo karaa hunda deemaa jira. Karaa keenya dhugaa miti karaa bosonaas haa ta'u karaa maalis haa ta'u qabsoon keenya amma sabni keenya bilisa ba'utti humatti fufa kutannoodhaan amma dandeenye gara fuulduraatti sabni keenya akka bilisa ba'u hojjechaanuma jirra. Akka Profeesar Mararaa Guddinaa jedhanitti mootummaan bilisaginaa kan amma biyya bulchaa jiru mootummaa afaan ittiin dubbatu malee gurra ittiin dhaga'u hin qabnedha. Nama tumtanii bosonatti hin galchina hidhaa fi ajjeechaa dhiisaa biyya tana gara diimookiraasiitti haa ceesifnu waraanaan hin caccabsinaa yoo jedhan mootummaan nama dhagahu miti jedha hayyuun siyaasaa fi dura taa'an paartii Kongresii Federaalistii Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa. Qabsoon hanga laga ce'utti akka itti fufu paartiin keenya adda isaa qofa osoo hin taane paartilee naannoo biroo 16 waliin mari'achaa sochii godhaa akka jiran himanii jiru.
Kapsokan kesati mirga oromo kofa oso hintane mirga sabaf sabalam motale akka egamu gochuf damatin kenya salpam tijidaniru. Kana kesati misensi isani hidama ajjefa mafi kabenyu wajirale parti isani samama turejechun parti le biyati kesa jiran jahatama kesa biya kesa tae sarpama mirga namo masaba isani irrati rawata majiru kam murma jiru kafa ofi aba o kofa jechun dubbatani jiru. Akuma sini jere sana parti le jahatama kesa parti Abao fi kongresi dua ada motu masa na kesa abate idobar bachi seti kapson saba kenya lagan chene samni kenya mergi san kabajam nevi samni kenya kabeni san sabo majira hit amajira darara majira manch ajira jere kandu bacha jura mom nasa table kara lamani da inis nuya lala muja chukot. Warana addunya lama faboda dumatin haman kan Rwanda tirawate oso hintane dumati hama Ethiopia tile mile miliona tokko irratirawate kana dajechun dumati Ethiopia ti warana walini tin akabe himani jiru waluma galatti rakko biye sana professor mararan yo himan biji gara demokrasi cea hinjirtu nagambu a hinjiru qabeenyi manca ajira lubbun namota guyyarra guyyatti baha olti dargaggeese du'a irra hafe gara bosona fi biyya alatti baqata jira qala insi jireenyaatis akkamale dabale jira jedhaniiru rakko kana furuuf qaamonni hundi hirmaatuun gadi teenne mari anna yoo jennu gurranu dhagawu argachuu hin dandeenye jedhan Ita mirgana mo mafi aje cha murte sera male mo tuma berzi genatin ormia bakota gara gara tera wata mo cheme iti fufun ya do derga gota tei. Barak mala mafu desa gali raja likabi ormia kesa ti hima taurana beli summa orma walin hidatak abdan jenun aje cha murte sera male derga gota ira tera wata jira. Kondali kafa ofitin talan siasa jawar Muhammad baru kanan dura barresen mo tuma berzi genna umma taur bo mak ashane jadu iti mo gasun adabase namumma ira mulkum balle sa jira jere serai sabab ita mirgana mo mafi aje cha murte sera male ormia kesa ti dema jiru akaitanu triesa. Reformasi asli negara Ethiopia kesat tiba aku malam aku rasa dead to fear to fame at beli semua rumah wali galti mau tuh mawalin asmara titai se orto fear karena biji ti kalem mau tuh mana kata wali galti asmara ti warana beli semua rumah kandame warana about em adem sehik kecoh bermadam sofi dia bisa nih abu hajar rawol cohin dan denyem ino ma mau tuh mang kondalo tapi nih shangkul gomus kau walak galit akesat tim full bana para aku malam aku rasa dead aja fomani warana beli semua rumah ya kon ke bafili toromi ati labsi romur dama labsem labsi mudama labsi humna Warana warana beli semua orang mohit andohi kecil sofem karena warana tiba bandatem. Mati benda para kumalo maaf kuda sedih terajal kabem. Walit tebu insin ando dangga ki poro mea kodina kucifin. Ando sabab salam mota fum mato tak kibam kodina geda otim. Orang mota fi sabota geda ogit dutit alati ortofon motum manum na warana sabay inang kara ki poro mea tikuru ekalem. Amaji para kumalo maaf kuda segal jar solifi hayon ni siasa kecoar buam badi bakala karbam. Sin suta boti kadawal inta on. Waktum mafia bahwa gedut tiarari akkabuf jar summa awali galti asmara ala wakal si sofiyara ni turani tijerom. Ebila barakumala mafkuda sakal kuran ni beli summa oromo kofa baon ajaja olana hun defacu isa yolab sum. Aba on gama isati wali galti asmara hojir olchof. Hariro warana beli summa oromo wali inkabu adang kutulab sim. Ebila dikdami torba barakumala maf dikdami toko kuran ni beli summa oromo ibsa kapti sadet of kesa kabu basen. Atan tema kuran ni akkadabatum kama wala bati en mit an merkena mo maer raga hachro akka korata Movem rakolen nagenya di nagdev siasa orang yang muda teh karena gak kabe saat en formannya ketibar pada mum iya dari SM. Karomo tuh maaf terada aku yota afur boda debi kenen warana beli semua orang mau apa short kesa jadi lab SM. Maka aba awali world cup sih se aba awalnya jadi cunggar ya karena yamem. Wago thunder bank kesa warana beli semua orang mau suci sama bal evacon orang yang afi bi yota nala kesa tibek kem tiora teh tijram. Kurang dalam barakum ala maaf tiktemi toh kohgana wajar bersegen nada mi orang yang afik adu tasam di mabakka hunda jira chuwarana bila summa oromo ratti yero ibsom misenson nisa guyana mota naga fakkatani ummata kesa olam walgahi kenya rattirmatom odefanno funanom halkanammo alendara watu jadem fekado nech iti ejjanno parti isa akketti motumma warana bila summa oromo ratti agama chof jiro yero ifabasom kortomi galana pasifiki yokan atlantiki kesa jirom hunda kabani fitun hindan damom yokortomi chagutu mangutu tibasom barbachisem galani chagok suda jadem Logistiki umata kaisar gata uya guya civilita umata jinola oltaji singa gesan kaisai nolu ure fano nar gata nama dubatul lala galgala de memu tar kafi sukan isar tura tai chu amul lisa bai yol tata kana balle sun kandan damu akuma kurtum mi techa kurtum mi pasifiki yokin atlantik oshini kaisa gurten dan desu
guutumatti balleessu yoo danda'ame bishaanicha gogsu. Qondaalli Koongirasii Federaalaa Oromoof xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammad barruu dhimma maqaa ABO shanee jedhu kanaan wal qabsiisee barreesseen mootummaan bilisqinnaa uummata Oromoo maqaa shanee jedhu itti moggaasuun adda baasee namummaarraa mulquun balleessaa jira jedhee. Erga labsiin shoror keessummaa waraana bilisummaa Oromoo irratti labsamee fi fiqaadota simmaa qurxummii balleessuuf galaana gogsuu qabna jedhee booda dhiitaan mirga namoomaa ajjeechaa fi hidhaa murtee seeraa malee Oromiyaa keessatti raawwatamaa jira. Erga labsiin shoror keessummaa waraana bilisummaa Oromoo irratti labsamee kaasee Oromiyaa keessatti namni kamiyyuu kan balaa irraa bilisa ta'e akka hin jirre qaamoleen garagaraan dubbatu. Namni Oromiyaa irraa OMNf yaada isaa kenne akkas jechuun haala biyyattii keessa jiru ibsa. Mana kee keessatti ajjeefamuu maltaam oorruu kee keessatti ajjeefamuu dandeessaam daandii irratti ajjeefamuu dandeessaam iddoo awwaalchaatti ajjeefamuu dandeessaam bakka hojii keetti ajjeefamuu dandeessaam mana hidhaa keessattillee ajjeefamuu dandeessa jechuun olaantummaan seeraa yookaan adeemsa seeraa wanti jedhamu Oromiyaa keessa akka hin jirre ibse. Caamsaa bara 2020 gareen mirga namoomaa falmuu Amnistii Internaashinaal gabaasa dhiittaa mirga namoomaa godinaalee Gujii lameenii fi Oromiyaa keessatti humna nageenyaa mootummaatiin dhaqqabaa turee fagodheetii ture. Amnistii Internaashinaal bara 2019 irraa eegalee ajjeechaalee seeraan alaa humnoota mootummaatiin fudhataman hidhaan qaama miidhuufee gidiraa al namoomaa dhaqqaban toora qabsiisee dhiyeesse. Caamsaa bara 2021 komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa haala qabiinsa mirga namoomaa manneen hidhaan naannoo Oromiyaa keessatti argaman ilaalchisee gabaasa qopheesseen namoonni manneen hidhaa Oromiyaa keessatti hidhaman dararaa hamaa keessa jiru jedhee maanguddoonni maqaa ilma keettuu waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jedhuun hidhaman bal'inaan manneen hidhaa Oromiyaa keessa akka jiran komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ibsiitii jira. Caamsaa 11 bara 2021 humnoonni nageenyaa mootummaa naannoo Oromiyaa Amaanu'eel Wandimuu dargaggoo umrii 17 miseensa garee dhokataa abbaa torbeetii jechuun magaalaa Dambidolloo keessatti uummata fuulduratti yoo ajjeesan viidiyoon mul'isuun baheetii ture. Dargaggoonni kunniin ammoo maqaan isaanii Raaguweel Hayiloom, Isaaq Zalaalam, Abubakar Nuuree, Amaanu'eelii fi Zarihuun jedhamu. Barattoota yuunivarsiitii Wallaggaa fi hiriyoota yoo ta'an waggaa tokko dura magaalaa Naqamteetti mana keessa taa'anii osoo televizyiinii ilaalaa jiran humnoonni mootummaa mana itti cabsuun seenanii sagantaa diinaa ilaalaa jirtu jechuun bakka tokkotti fixanii. Isaan kunniin ammoo Jaallataa Habtaamuu, Daanuu Daagumaa, Ibsaa Yaadataa fi Qajeelaa Taassaa jedhamu. Isaan afranuu hojii dhuunfaa isaaniitiin alatti hariiroo siyaasaa kamiyyuu hin qabani. Siyaasaarraa walaba ta'uun isaanii rasaasa humnoonni nageenyaa mootummaa baatanii deeman jalaa isaan hin baafne. Isaan hundaayyuu bakka garaagaraatti humnoota waraanaan adanfamanii ajjeefamaniiti jiru. Dargaggoonni kunniin ammoo dargaggoota Wallagga lixaa Galtuu Kaarraa keessatti waraana mootummaatiin ajjeefamanii boolla tokkotti guuramanidha. Waraanni mootummaa naannawa magaalaa Galtuu Kaarraatti waraana bilisummaa Oromoo waliin yeroo dheeraaf erga wal waraanaa ture booda injifatamee yeroo magaalatti deebi'u sababni injifatamuu keenyaa dargaggoota kanatu odeeffannoo waraana bilisummaa Oromoof kenne jechuun akka boolla qotatan taasisee gara jabeenyaan bakka tokkotti fixe. Dargaggoonni kunniin ammoo barsiisaa hundee bantii Tamasgeen Dhiinaa, Firoomsaa Biiniyaamii fi Waaqxolaa Darajjee jedhamu. Godina Qeellan Wallagga aanaan Filloo Ganda Sudiitti irraa qabamuun gara Dambidolloo fidamanii mana elektirikaa keessatti hidhamuun dararamaa turan. Dhuma torbee darbee keessa dargaggoota Tamasgeen Dhiinaa ajjeefamuun reeffisaa kan darbame yoo ta'u dargaggoota sadan hafan hanga ammaatiin achi buuteen isaanii hin beekamne. Isaan kunniin ammoo godina Shawaa Bahaa Aanaa Dugdaa ganda birbirsa guddaa Saabulee irraa qabamanii harka isaanii duubatti hidhamuun dararamaatii jiru. Kanneen keessaa kan ajjeefame akka jiru maddeen himaniitii jiru. Haaluma walfakkaatuun guutuu Oromiyaa keessatti ajjechaan jumlaa fi mataayyaan namoota nagaa irratti raawwatamaatii jira. Tooftaan adda baasanii namummaarraa mulquun dhabamsiisu kun Oromiyaa keessatti dargaggoota danuu nyaachuun dirree siyaasaa Itoophiyaa keessatti kan dhiphise yoo ta'u ammas maqaa kanaan adda baasanii namummaarraa mulquun dhabamsiisuun Oromiyaa keessatti bal'innaan adeemsifamaatii jira. Hawaasa Oromoo qabii Kanaadaa kutaa Albertaa magaal Kaalgariif naannoo sii jiraatan cufaaf horeen tumsoo himan fulbaan gaaf 30 bara 2023 guyyaa waaree boottuu PM irra beellam qabatte jirti. Kaayoon miidiyaa sab guddayyaa akka ta'e Oromiyaa miidiyaa neetwork tumsuuf jedhaan iddoo wal argee paarii koomaniiti seentar 66024 Rundel Hoon Draaf Noort Istitaachu siilloo deeffaan qophii tanarra daareektar OMN Abdagene Guutamaa dabalate maatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork nama hedduu
argama al oromof oromiyan amman tanke jertu akkum khanawa sukhan ko maniti biyala takam nakami debimne jabe sudan denan agenda maritanati jer hawas oromo khadedu takbro saskato grand peri edmonton if khannem bro iranafna jechuna feramtan Ode fanno dabala tawar barbadu fil bilio kan simun kuno de pelas ku ena furdu wasadi de bejaf shane jata me furdu wasagali ranu au den de hun tau den nam pelas ku ena furdu wasadi de besagali fsadi torba tami torba sagal tama fur ranu kurasa jero bele bele khabra lenka mna pelas tok shan sadi tami torba di damilam torba tami sagale duwa sagal tami sagali ranu arga chudan de hore de gars oromia Media Network. Salam sudah ini gamajerti. Of course si yerokan piki. Orang yang godina lega gerak tiada moni naga hamno tamu tumbang abamani hidamun ittifu fajira godina walak galit ala tasibu fikil tu kara walak gabah magala nak am tv harf galit am magala ceru kesati hamno ni mau tumba na mau tanaga hidun ittifu fajira madden oimenni wabi itlahun dabala tesakat tanu tusnit tema. Godina walagalita walagabaha farargalita ke setti dandaran amma cuma denimu godina walagalita analia kakil tukara latasibu ke setti namonne dunum nota motumani damani jirachu maddeno emenni maniru anakil tukara ganda wandi dalle kesa darga goni la madameu luka af ibrahim israel hidamun bati agaya kesa kankabaman Hangayona mana murti toson yatin dararama jiru jedan akkasumas anadu makana kesatti daldal tota fabboti kabenyan warana bilisumma oromo tum situ jechun idan balla tasfama jira choe menno de fatera magala gori kesas jira tota ganda du wala makantan waqeta duresa chala gamachu gurracho be kamafi waqe gayira kan jedaman fulbana lama barakuma lama afdig demisadi Umnota motum man kawamani ida manijiru. Halu makanan godina walagga bahama gala nakam tefi arar gelita magala chrotis namoni eduni damu oemen no de fatera. Darga go gamma chizje damu fi wak gari adunya je daman gara garumma torban toko ke sati magala nakam te oji sani raka bamun ida mu maddenimu. Lamani sani bajajin umata de deb sani oji dile sani kangge ge fatayotau gamma chiz engadak abamun ganda duwa torban tida mejira. Namni oga fatu nargisi san kanje dan madden wak gari adunya garu warana bilisumma oromo walin ariro kabda je chun. Idanjed bifum wal fakkatu na dargelita magala ciro gandota anicha kesa namoni eddu warana bilisumma oromo de gertu jechuri damaniru ibrahim jamal musa muhammed dine muhammed ibro abdella shamsu adam tashoma bayro kanenje daman warreni daman maqanar ganne kesati erga hidamani boda sarbamin simirga kanen akka matin walagar sisu disufi rebichirattra wata majira jechun maddeno de fanno emmani manijiru Kutale adunya gara-gara ti ayan recha kabaja majira hawasin oromo kanada magala toronto jiratan ayan recha barkumala mabdik demisadi bifaho ata en kabaja tani jurum ayan khaina ratti umman oromo magala toronto jiratu kan ratti argame yota un follen ichisa fi faru gara-gara tin ayan chamida agse jira kutale adunya gara-gara ke satti ayan chabifaho ata en kabaja muf qop inta asfa majira chun ragalen o imenne dakaban isum Gada wato toromiya media ne turki odu galgala kana kope fadde kana fakkata o kopile no imenne hafan ettifufu gamakiyan turti gari